Si arguu hin fedhu. Ashama harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota qophii keenyaa. Qophii keenya ardaatiin seeneffama seenaa dhugaa bu'uureffate kan haadha takkaa fi mucaa tokko qabannees ni dhiyaannee jira. Hanga xumura qophii keenyaatti nu hordofaa. Jaalala haadhaa maal akka ta'e namoonni hedduun quba qabaachuu dandeessan. Garuu ergaa qophii keenya kanarraa waan hubattanii dhugaa jaalalli maal akka ta'e keessaayyuu jaalalli haadhaa kan daangaa hin qabne maaliin akka ibsamu ergaa qophii kanarraa sirriitti hubattan hanga xumuratti nu hordofaan amma saffeerraa keenya. Barataa tokkotu yeroo hundaa haadha isaa jibba. Sababa haati isaa ijji ishee tokko qofa ta'eefi haadha isaa arguu hin barbaadu jedha. Yeroo hundaa ijuma kee kana arguu hin barbaadu. Ija kee takkittii sana uffata yookiin wayaadhaan maradhuutii jiraadhu jedhee haadha isaa jibbaansa daangaa hin qabne argisiisaaf. Akkas jechuudhaanis dubbii isaa ittiin dubbata. Ati hiriyyoota koo biratti na qaanessita. Kanaaf si arguu hin barbaadu jedhee ittiin hamilee isii buusa. Gaafa tokko mana barumsaa inni baratutti ayyaana maatii barattootaattu kabajamuuf jedha. Barattoonnis maatii isaanii fudhatanii mana barnootaa deemaniiru. Inni garuu harmee isaa dhoksee qofaa isaa deeme. Haati isaa kunis namarraa dhageessee mucaa koo otoo an jiru akkamitti kophaa dhaabbatta jechuudhaan mana barumsichaa dhaqxee isa barbaaddee teesse. Yeroo kana immoo maatiin barattootaa ijoollee isaa wajjin gammadaa jiru. Inni immoo kophaa isaa taa'ee jira. Haati kana kan argite imimmaan roobsaa ilma ishee kana bira teesse. Ilmi ishee kun hiriyyoota isaa an harmee hin qabu jedhee yeroo hundaa odeessaa akka ture ni himama. Gaafa qophii kanaa haati koo hin dhuftu jedhee keessoo isaatti waan himeef akkuma haadha isaa argeen fuulli isaa gurraacha'e. Ijaan gara biraa laalee ka'uufis wirxifata. Haati isaas daftee bira teesse. Akkas jedhee itti dubbate haadha isaatti guyyaa kanas ani ija kee arguu hin barbaadu siin hin jenne akkamitti an si dhiisee dhufee ati ammoo na faana dhufta hanga yoomii hiriyyoota koo biratti na qaanessita jedheen. Osoo inni itti dubbataa jiru sagantaanis geggeeffamee xumurame. Yeroo sagantaan xumurame gara qe'eetti galuuf jedhanis harmeen isaa kun isa wajjin qajeelte. Mucaan ishees daandii irratti harmee qaanessuu eegale. Ati hiriyyoota koo biratti na qaanessita. Ilma haadha ija tokkoo jedhanii natti qoosu. Hanga yoomii qaana'aa? Kanaaf barnoota koo dhiisee biyyaa baduun qaba jedhee dudubbata. Haati isaa kunis yeroo daandii irratti ilmi ishee kun ishii qaanessu deebii tokkos hin kennineef. Imimmaan roobsuun ammoo filannoo ishee ture. Jiinis dabaree hoggaaf kennee waggaa tokko erga ga'anii ilmi ishee kun barnoota iddoo biraa argatee deeme. Haati isaa kun abbaa manaa waan hin qabneef kophaa baay'ee ta'uudhaan yaaddofti. Dhiphinna yaaddoo irraa kan ka'e ammoo dhukkubsachuu eegalte. Mucaan ishee immoo barumsa xumuree achumatti hojii argatee bultii ijaaratee abbaa ijoollee ta'e. Harmeen isaas sababa inni ishee jibbuuf mana isaa guyyaa tokko dhaquudhaaf yaaddee hin beektu. Hiyyummaa ishii keessatti qaanii ilma koo hin barbaadu. Anis ilma koo hin qaanessu. Erga inni natti qaana'e ani garuu harma isa guddiseen qabadhees isa na abaaru. Haa ta'uutii ilmi koo naaf haa jiraatu. Gaafa tokko gaafa qalbii isaatti deebi'e naa dhufuu qaba jettee abdiin isa eegaa turte. Osoo isa eegduu waggaan 2 gahe. Gaafa tokko gara isaa deemuudhaaf murteessite. Mana isaas iyyaafattee balbala bira geettee rurrukutte. Yeroo kana innis mana jira. Mucaan isaa diqqoon akkuma haadha kana argiteen gara abbaa isaa dhuftee namni ala akka jiru itti himte. Yeroo kana haadha koo ta'uun ooltu jedhee baay'ee rifatee namni hin jiru jedhiin jedheen. Boodarra xiqqoo turee ilmi ishee kun gara isheen jirtu deeme. Yeroo kana balbalarra teessee ija tokko uffataan martee dhoksitee jirti. Innis akkana jedhee, Ati maalumaaf jireenya kootti gufuu taataa? Har'a bultii ijaaradhee jira. Haadha manaa kootti kan hime haadha hin qabu, abbaa hin qabu, fira hin qabu jedheera. Lama sobuu hin danda'u. Kanaaf dafii ija koo duraa deemi jedheen. Haatis imimmaan erga xiqqoo roobsitee waan gootu dhabdee gara qe'ee isheetti qajeelte. Yeroo boodas dhukkubsattee dhukkubni isheetti jabaataa dhufe. Yeroo mana seentu manni ona itti ta'e. Jireenya kophummaa jiraachuu irras filannoo of balleessuun qaba jettee murteessite. Garuu takka turtee qalbii isheetti deebitee lakki of hin ajjeesu umuriin kootuu deemee du'aaf na geessee jira. Balbala du'aas rukuteen jira. Kanaaf of hin ajjeesu ollama kana kadhaati naa gargaaranii kadhaan jiraadha jettee murteessite. Yeroo murteessitus guyyaa muraasa booda dhukkubni hamaan tokko qabate. Ciisuu eegalte. Yeroo ciiftu kana iddoo ciiftu kanatti namni yaalaaf isii gargaaru hin dhabame. Namni bishaan kennuuf, namni nyaata kennuuf hin dhabame. Dhukkuba ishii kanaafis namni yaala geessu hin dhabame. Guyyaa tokko keessa ilmi ishee kunis gara mana haadha isaa dhukkubsattuu kana deemuun murteesse. Yeroo mana ga'u immoo haati isaa baay'ee dhukkubsattee du'aa fi jireenya gidduu jirti. Ollaanis waan hunda godhee fi birmatee fi nyaatas nyaachisuuf yeroo yaalani nyaatas dadhabde jirti. Guyyaa hedduu agabuu akka bulte himama. Ilmi ishee kunis akkuma qe'ee ga'een namni bira jiramoo hin jiru jedhee erga bitaaf mirga mil'atee mana ol seene. Yeroo mana ol seenu kana haati isaa baay'ee gaggabdee jirti. Haa ta'u garuu hanga tokko sagaleen dubbii ishii yookiin hafuurri dubbachoo gargar citee hin jiru. Akkuma ilma isaa kana argitee gammachuudhaan ol jechuudhaaf humnas dhabdu utubaa manaa qabattee akka ol jettuu tokko taate. Yeroo booda ammoo ilma koo kun simaa mee dafii na bira taa'i dafii na dhaqqabadhu jetteen. Ilmi ishee kunis akkuma haati harkaan yaammattee sagaleedhaanis dubbattee dafee bira taa'e. Isheenis haasawa isii itti fuuftee sagalee ciccitaa tokkoon itti dubbachuu eegalte. Yaa ilma koo erga gargar baanee waggaa 5 lakkoofsifnee jirta. Ati bultii ijaarrattee maatii godhatteetta. Kana dhagahee baay'ee gammadde. Garuu qe'een abbaa kee ona ta'ee jira. Kanaaf ammoo itti gaafatamummaa kan qabu si'i. Mee waa'ee sanii dhiisi. Waan tokko sitti himuun barbaada. Waan waggaa hedduuf si dhokse. Sirritti qalbiin na dhageeffadhu. Ilaa yaa ilma koo haadha ofii takkuma argan. Abbaan kees ijoollummaatti sirraa lubbuun darbuu kanaan dura sitti himeen jira. Ati haadha biraan qabdu. Haati qabdi anuma. Garuu ijoollummaa keetti waan tokko si mudatee ture. Ati yeroo san daa'ima jabbileeyyuu tiksuuf hin geessu. Ilaa ilma koo guyyaa san yeroo yaadadhu ammas imimmaan koo roobsurraa of hin qusadhu. Osoo muka walitti qabdee mukaan taphattu ija kee takkitti gara mirgaa kana mukaan of horaante. Ani immoo ilmi koo tokko hin qabu kan abbaan akka amaanaatti naaf dhiisee darbe kana ani kunuunfachuu qaba. Ija koo tokko sii kennuun murteesse. Guyyaa sana immoo namoonni natti kolfaa turan. Ani ilmas intalas abbaa warraas hin qabu. Kanaaf jedhee ija koo tokko dabarsee siif kenne. Ati kanan beektu garuu ijumaan sii kennee na qaanessaa turte. Ijumaan sii kennee barattee dubbistee iddoo guddaa geessee jirta. Ijumaan sii kenneen hiriyoota biratti mul'attee akka gaachanatti namoota biratti hamilee horattee jiraataa jirta. Ana garuu hamilee na dhorkite. Namoota biratti na qaanessite. Ani garuu harmeen kee guyyaa tokkos sitti dallanee si abaaradhee hin beeku. Ani ilma tokkon qaba. Ilma koo akkamitti abaaradha? Yoo atis dabde ilmi kee qajeeluu danda'a jedhee abdii waan qabuuf si abaarachuu irraa of qusadheera. Ilma koo na dhageessaa? Ani amma erga dhukkubsadhee torbaan 2 guutee jira. Guyyaa xumuraaf iddoo ati bultii itti ijaarratte dhufee si dubbisuuf yaale sani ati na qaanesse. An garuu amaanaa abbaa kee sana sitti himee qe'ee kanas akka hin daganneef ani gara du'aa deemaan jira jedhee sitti dhaamachuuf ture. Harmeen isaa osoo akkana jedhaa dubbii isheetti fuufte imimmaan roobsaa duuti addunyaa kanarraa fudhachuudhaaf qarqara geessitee jirti. Yeroo du'aaf jettu miila isheetiin dhidhiitattaa harka isheetiin utubaa qabattee ijji ishee addeenni mul'achuuf jira. Harmee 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 jechuu malee ilmi ishees yaada ishee sana Qalbiin dhageeffatee waan darbe deebisuudhaaf humnas hamilees hin arganne. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota qophii seeneffama har'aa hanga xumuraa obsaan waan nu hordoftaniif hedduu ulfaadhaa isinin jenna. Egaa dhaamsi guyyaa har'aa haadha teessan iddoo guddaa fi kennaa. Kabaja ishiin malu kennaa fi oolmaa ishii deebisuudhaaf akka hin dandeenye beekamaadha. Hanga ishiin lubbuun jirtu kunuunsaa fi dhaamsa qophii keenya har'aati. Hanga xumuratti waan nu dhageeffattaniif horaa bulaa deebanaa isinin jenna. Irra deebineeti nagaatti.